Wayanbagii an yasiira ma'a annaasi, hogga deemtu namaa wajji deemi, walaa yanfarida bixariiqin, karaa kophaa bahullee qabattee kophaa hin deemin jechu. Baadiyyaa hogga deeman karaa gaggabaabaa tokko jira mi ka kararraa akkana karaa gurguddarraa siin bahuu jira. Sanillee hin deemin. Karuma ummanni Rasuul deemu kana deemi duuba. Ummata wajjiin ta'i ilaal. Amma sii galee maaliif beekta karaa ati achi gorte sanirra waan jiru. Akkuma achi gorte yoo achumaan kutte jam'aanni immoo nu duuka jira je'eetuma kute dubbiin wal kuttee beeki baabaa kee. Anoo kanaami. Ammallee barbaachisaadha yustahabbu an yu'ammira arrufqatu ala anfusihim afdalahum. Tuuti wajji imaltu tun isaan keessaa nama tokko irra caalaa kajaan ibaadaadhaan diiniin naamusaa fi adabaan nurraa wayyaadha nama ja'an tokko ofirratti amiira godhatan ajajaa Nama hatta namni akkanumatti yoo yaa'e aboo obboleessa dadhabne obboleessa haa teenyu jaa tokko aboo nurraa dhiisii deem yaa akhi maal dadhabda jaa kun akkana hogganaami wali waaf hin galu namni kun haa qubannu yoggaa je'es ahwaala jam'aa laalee qubatu amma gahee nu kaasaa jee kaa'u amma haala kana nyaannu joo akkanuma hogganaami yoo amiirri hin jiraanne namni tokko kaataligaa tana godhu namni kun hundi ana amiir wa anta amiir eyna man yasuuqul hamiir Namticha yaa saboo atis amiira anis amiira harree tana eenyu nuu deebisaa jechuu. Jarri odoo wajji yaa'uu karaa deemaa dhufanii magaalaa gayan amma. Harree irree goggorus mammaqus seente. Boo harree tana eenyumaa deebisa. Kunilleen fiigee harree harree as deebisuu sodaate kunis xiqqishoo. Kunis deemee harreen amma jarri lamaan aboo anis amiira atis amiira harree tana eenyuun nuu deebisaa jechuu duuba. Kanuma kanaaf akka dubbiin akkas hin mudanne nama tokko ofirratti godhan. Wa ajwadahum ra'yan nama mala qabu isaan keessa. Wa yuxiicuuhu isa dhagayanii jala deemuu qaban. Lihadiisi Abii Sa'iidin wa Abii Hureyraa qaalaa qaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam. Abii Hureyraa Abii Sa'iid. Idhaa kharaja thalaathatuun fii safarin Namni sadii wayta imala bahan falyu'ammiruu ahadahum tokko haa amiira godhatanii jee hadiisa imaamu Abii Daawuud hadiisa hasanii beeke. Badi galee imaamu Albaaniyyillee hasan jeen. Maal je'e Imaamul Khaxxaabiin rahimahullaah, Innamaa amara bidhaalika liyakuuna amruhum jamii'an. Wanni Nabiin akkana je'eef akka wa amriin isaanii takka taatu. Amma sii galee? Walaa yatafarraqa bihimu ra'yu akka malli isaanii wal dhabee adda hin babaane. Walaa yaqa'a beynahumul ikhtilaafu wal dhabbiin akka isaan jiddutti hin dhufne. Amma gartee ilaalam akkas jechuu hoggaa tokko amiira godhatan amiira san dhagayanii waan inni je'e wajji deemuun barbaachisaadha je'aniin. عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الصحابة أربعة الرجالان توتا نما والصاحبي وجدي مجيتشون المتساحبون جيتشون نمني والصاحب إملا خيساو إملت Imala waan imalaati nama afuri jechuudha. Tokkorra lama wayya, lamarra sadii wayya, maal jedhu ummanni keenya sadiirra afur wayya akkanaan jiraa beek. Wa khayru saraaya arba'umi'a gaadduu yoo maal jedhaniini warri sakattaa taasisu sariyyaa jedhanii nama 400 duula tokko nabi hoggaa jeeshiidhaa gad warra gartee akkana deemee sakattaa taasisu hoggaa ergu nama 400 Wa khayrul juyuushi arba'atu aalaaf jeyshii jechuun nama 14 birgedii tokko jechuu kanaaf nama 4000 jedhaniin. Walan yughlaba ithnaa ashara alfan min qilla namni 12,000 waa xiqqeenyaa jecha hin injifatamu yoo gaa rabbummaan barakaa keessaa fuudhe malee. 12,000 tura sahaabaan guyyaa Huneyni wa yawma Huneynin uktubuu lii man qaala laa ilaaha illallah nama jee hizbi qoxoraan bannuma jira babaa. Kanuma kanaami mee nama shahaadaa qabate naa lakkaawaa jee nabi gaaf tokko sallallahu alaihi wasallam 12,000 lakkaawan guyyaa kana. Maashaallah. Aboo gaafa nama 200 fi 300 duniyaa aana oowna qaraasifne har'a immoo ka nama 200,000 eenyu abbaa isaatu nu kajeela jee bar sahaabaan. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين Rabbiin mufatee nama 12,000 eenyuun nu kajeelaa san Rabbiin irra laale. Jaynummaan buloona Rabbi si keessa kaa'u. Buloona san fuudhe keessa irrumaa laaffise xiqqoo ta'u. Dheefa sahaabaan tokko sun hafe. Nama muraasa, nama sadii afur Abii Sufiyaan faa dabalatee Nabi fuula duratti hafe sallallahu alaihi wasallam. Namni 12, 12,000 waa xiqqeenya jecha hin injifatamu yoo Rabbummaan gubbaa tuulee keessa duule malee jechuudha. Duulli hamaan ka keessi nama duulamee beeke duula gubbaatiimi. Duula zaahira kana duulli jeeshiin deemtu kanumaatiimi baabaa kee. Yoo keessa kanas si duulame nama lamallee numa edaa lamaa jejan tokko dheeysee namtichi. Huga duraa tokkuma dhee uduma fiiguu ka garagalee laalu lama. Ahaa sa ellaanuu lamaa jee jee bar. Karuma kanaaf akkasi godha duuba guyyaa akkasi fakkaata baabaa kee. Tokko dheessitee lama seeta lamaa sadii si fakkaata. Sii galee? Yoo Rabbi keessa kana si raggaasise immoo maasha Allah. Namni tuutti tun anas maraate. Sii galee? Akkas jedhaniin. Yustahabbu suraa fi aakhiri leyl. Nama imaltootaaf aakhira halkanii deemuun gama bariisaa kana gartaa sa'a 10 sa'a 9 azaana duraa jedhaniin biyyi teenya sanitti azaanni duraa ma'ruufaa beeki waqtii ma'ruufa azaana duraa deemuun Baraarii waan jedhan bariisaa odoo subii dura deemuun kun maashaa Allah imalti keessaawuu namni fe'atee deemu ka geejjibaan deemu imalti yeroo kana tolti. Fe'i warri gaalaa, warri fardaa, warri harroota, warri gaangota deemsisaa imaltisaa bariisaa kana tolti. Li'annahu nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam alaykum biddulja Aboo bariisaa deema, fa innal arda tuxwaa billeyli, dachiin halkan ni gabaabbatti jee nabi sallallahu aleyhi wasallam. Dachiin halkan ni maramtiiyu jee beekin. Tuxwaa billeyli, dachiin halkan ni maramti jechu. Imalti ni gabaabbatti. Dachiin qabbana, kotteen qabbana, samiin qabbana, namni humna qaba, chaarjii qaba, wanni nama dadhabsisu takkallee hin jirtu duuba. Hanganuma namni karaa muratu. Dachiin imalti halkan gaarii jechuun akkan dachiin ni maramti jedha nabi duuba. Digdammaffarra geenye yusannu musaa'adatu rafiiqi waahila wajjin deemnu gargaaruu qabna. Wa i'aanatuhu isa bira dhaabbachuu qabna. Liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam wallahu fi cawni al-abdi maa kaana al-abdu fi cawni akhiih. Rabbi gargaarsa kee keessa jira waan ati obboleessa kee gargaarteen jechuudha. Gizee keessaa namni hamaan gargaarsatti haqa godhatu nama wajji imalte jechuudha. Namni kun da'iifaa jira, nama dhukkubsatu jira, nama dhukkubni isaa immoo yeroo yerootti itti ka'uu jira. Zamana kana Rabbiin duniyaa ni mokkore. Rabbiin mokkoraa jalaa nu haa baasu. Oggu takka dhiigaa ol ka'e jedha, oggu takka sukkaraa ol ka'e jedha, oggu takka sukkaraa gad bu'e jedha. Jaarsi tokko wajji haasa'uuf bakka takka teenye. Dafee ka'ee na biraa bahe. Buskuta xiqqaa tokko keeka wayii fidee oggu lama afaan kaayatee bishaan irra dhugee amma haasawi sheeka jee. Sa maali abbaa adeeroo maali abbaa balu bar sukkaraatu gad na bu'ee jee. Ee miskiina wallahi. Shuf zamana kana namni tanaaf wanni namni kophaan deemii wanni jedhamuuf kanaaf. Nama kana ni gargaarta jechuu. Rafiiqa wajji taate hajjii ta'us bakka biroo ta'us nama kana wal gargaaruu qaba namni. وفي الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل معروف صدقة Wanni ma'ruufa jedhan, wanni beekkamtuun takka. Ma'ruufa jechuun kullu waan shari'aan isii beeytu, ta shari'aan beekkamtii kenniteef jechuudha. Kullu ma'ruufin jechuu kana maanaa isaa ni beeyta? Waan shari'aan beekkamtii kenniteef jechuudha. Wanni kun waan gaarii jettee shari'aan beekkamtii kenniteef hundi sadaqaadha. Xiqqoo hanga mixi irraa kaasee ilaa guddootti jechuudha. Idan ma'ruufa dalayna waan gaarii hojjanna jechuudha. Abii Sa'iid akkana je'e radiyallaahu anhu wa ardaah osootuma gaaf tokko akkanumaan nabi bira teenyuu sallallahu aleyhi wasallam namtichi tokko dhufe alaa raaxila yaabbii takka irra taa'ee dhufe faja'ala yasrifu basarahu yamiinan wa shimaalaan gama gama laalutti seene ijaan akkana lallaala namtichi kun edaa haajamaadha akkana ija facaasa yoo ija hira jedhaniin ija akkana lallaale nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ni beeke namtichi kun akka haajamaa ta'e Faqaala maal je'e duuba man kaana ma'ahu fadlu dhahrin namni yaabbii tirfiidhaa qabu yaabbiin hambaa yaabbiidhaa yaabbiin isarraa hafte falyacud bihi calaa man laa dhahra lahu nama yaabbii hin qabneef haa arjoomu kana jedhe nabii sallallahu alaihi wasallam yaabbii lama yoo qabaate takka nama yaabbii hin qabneef arjoomi. Waman kaana ma'ahu fadlu zaadin, namni hambaan sinqiidhaa isa bira jirtu, wanni haajaa isarraa hafe, falyacud bihi calaa man laa zaada ma'ahu, nama sinqii hin qabne irratti haa arjoomu. Labsi godhe amma Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara min asnaafil maali, gosa qabeenyaa hedduu dubbate. Namni waan akkanaa tirfii qabu haa kennu. Namni waan akkanaa, namni huccuu tirfii qabu nama huccuu hin qabnee haa kennu. Namni kophee tirfii qabu nama kophee hin qabnee haa kennu. Asnaafil maal, waan qabeenya jaan hunda tuttuqe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hattaa ra'eynaa, hamma agarruutti, annahu laa haqqa li ahadin minnaa, namni tokkoon keenya haqa hin qabu waan nurraa hafe, waan haajaa teenyarraa hafe keessa haqa tokkollee hin qabnu jechuu haga hubannutti Nabi alayhi salaatu wassalaam gorsa kana nuu godhe jaan. Akkasin namticha san gargaaranii ufirra dabarsan. Nama haajaa haqa qaba odoo yaabbatellee dhufee jaan. Osoo yaabbillee yaabbate haqa gargaaramuudha qabaa jaaniin. Wal gargaaruun imala keetti barbaachisaa akka ta'e. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أراد أن يغزو، جابر duuluu fedhe gaaf tokko. عن جابر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أراد أن يغزو، نبي keenya عليه الصلاة والسلام imala fedhe, imaluu fedhe, imala duulaati, duuluu fedhe. فقال jee labsa baase: يا معشر المهاجرين والأنصار، yaa tuuta ansaaraa, tuuta muhaajiraa. Idan hawaasni yeroo san lamaanuma karaa jiraa beek. Maaragiin hawaasni tokko muhaajira, tokko ansaaratu, tokko warra teessoo Madiinaadha, tokko warra Makkarraatti gale jechuudha. Idan yaa ummata keenya akkuma waan juuta, akkuma waan ummata juuti nabiin hoggaa معشر المهاجرين والأنصار juu. إن من إخوانكم، obboleeyyan keeysanirraa, قوما ummataatu jira, ليس لهم مال، warri horii hin qabne, ka qabeenya hin qabne, harka qalleeyyii isin keeysa jira. Muhaajiraa fi ansaara wajji dubbise. Warra horii hin qabnee jira, ولا عشيرة، warra gosallee hin qabnee jira. Muhaajira namni kun gariin shanyii bakka san keessaa hin qabu. فليضم أحدكم إليه الرجلين والثلاثة، haa ufitti qabu namni Rabbi waa itti kenne harkaa qabu isinirraa nama tokko haa ufitti qabu, yoo'aawuu nama lama haa ufitti qabu, haa gargaaru. Amma gartee nama lama ufi qabee haa gargaaru, yoo'aawuu nama sadi. فما لأحدنا، Jaabir akkana jee, tokkoo keenya fuun taane من ظهر, yeroo nabiin akkana nuun juu kana yaabbii tokkoon keenyalleen hin qabu, yaabbii kophaadha, يحمله, ta isa ba'attu, إلا عقبة, taraa yoo taate malee, faraqaa jechuudha. Yaabbii takkarra wal faraqeeffataa deemna. Namni kophatti nurraa yaabbii qabuu hin jiru yeroo nabiin akkana nuun jee صلى الله عليه وسلم. إلا عقبة, taraa yoo faraqaa maleeya. يعني عقبة أحدكم, akkuma namni tokkoon keessa waa wal faraqeeffatu jechuudha. فضممت إلي اثنين, nam sadiin ufi qabe yoo nama lama. ما لي إلا عقبة كعقبة أحدهم من جملي, gaala kiyyarra taruma akka isaan argataniiti wajji argadha malee abbaa gaalaatu an abbaa yaabbiiti je'ee wanni isaanirraa adda ta'een hin jiru jedhe. Share walitti sa'aa hisaabbanne, sa'aa 3 yoon an yaabbadhe isaanis sadii sadii yaabbatan jedhe. Kana kanaaf yoon an sa'aa 1 yaabbadhe isaanis sa'aa 1 yaabbatan jedhe. Akkasii wal gargaaraa turre imala tana keessatti. Nama jahaan gaala tokko. Nama shaniin gaala tokko. Yoom taraan tun si geessi nasiiba keeti, yeruma Rabbi si dhaqqabsiisi bira geessi. Hanguma saniitu boqannaadha. Akkana wal gargaaraa turre, namni wajji imalu wal gargaaruu qaba. Akkana آداب السفر, adaba imalaatitu. يستحب, ammallee barbaachisaa, لكبير الركب, guddaa geejjiba warra gartee imaltootaa jechuudha. لكبير الركب jechuun guddaa imaltootaa. Imaltoota kana keessaa karra guddaa ka itti gaafatama qabu jechuudha. Akka reefu amiira jennee san ta'uu danda'a. Yoo'u akkanumattu tuuta tana keessa nama waa beeku tokko jira, jaarsa bilchaataa jira, kabiirul qawmi jedhaniini. Yeroo kanaami yoo'u nama sheekaa bilchaataa tokko jira, kabiirul rakbi jedhaniini. Maal jettaniin? Imaltoota irra wayyaa nama imaltoota kana keessa jiru ka isaan hoogganu barbaachisaadha. An yasiira fi aakhirii, inni boodarra deemuu qaba, dura deemuu hin qabu. Li'annahu namni lallaafaan gara gara boodaa hafaa miiree, namni dadhabaan dadhabaa san tirsuu qaba, tooyatuu qaba jechuudha. Dura fiiguu hin qabu. Tuuta kana katti gaafatamu. Yoommoo ka dura deemullee ta'e, falyata'ahad aakhirahu, uf boodan dagatinii tooyataa haa deemu, uf boodan dagatin. Fayaxmila almunqaxica, nama kararratti murame, ka yaabbii malee dadhabatee, yaabbii dhabee dadhabate ni yaabbachiisa. Ow yuciinahu, yoo waa ni gargaara. Wali'allaa yaxmaca fiihim, akka aduwwiin isaan hin kajeelle, ammas nama ummata irraa citee boodatti hafe san aduwwiin akka hin kajeelleef tirsuu qaba, dhiibuu qaba. Wayata'arrada lahumu lusuusu, akka hattuun akka malee isaan goone, hattuun kararratti labbaa galtee akka isaan akka malee hin goone boodarra deemuu qaba. لحديث ابن عمر في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Namuu tiysaadha, waan tiysurraa ni gaafatama jee Nabi صلى الله عليه وسلم. Abbaan tuuta tanaa, imaltoota kanaa, hoogganaan imaltoota kanaa dadhabaa isaanii toohatuu qaba, boodarra deemuu qaba hogguma deemullee jechuudha. Duubarra deemee nama dadhabees jajjabeessaadha akkasit deemuu qaba. Yoo durallee ka bu'u taate uf duuba dagatuu hin qabu, tooyataa deemuu qabaaya. وعن جابر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبين كينيا نتهي، يتخلف في المسير. لال هقا إملا ديما نبين بودتي صلى الله عليه وسلم بودر ديما، فيزجي الضعيف، laafaa dhiiba, laafaa tirsa jechuudha. Nama dadhabatee laafe ni tirsa. ويردف, ka waan yaabbatu dhabe ni widdeellachiisa. ويدعو له, du'aayii godhee fi hamilee itti godha nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Nama dadhabate kana eebbisee, ka hizaabarra dadhabe yaabbii isaa duuba yaabbachiisee, widdeellachiisee, akkasitti nabiin ummata dhiiba. Hoggaa taa'an isaa kaaddama, hogga karaa deeman boodarra deema. Takka nabiyyi kana agartee ati عليه الصلاة والسلام? Yogga salaatan واقتد بأضعفهم, namni salaata naman saate haa falleessu, nama laafaa booda jiraa jedha nabi صلى الله عليه وسلم. Kanoo kalaame yoggaa tuutti qubatte isaa kaaddama, hogga karaa deeman duubarra deemee tirsa. 22ffaa: ينبغي له أن يستعمل الرفق وحسن الخلق. Haala bareedaa qabaatu qabda. Namticha imalu tokkoof barbaachisaadha أن يستعمل الرفق, laafintiti dalagatu qaba, وحسن الخلق, haala bareedaa, مع الغلام, gabricha kee wajjin, nama si kaaddamu wajjin, والحمال, nama meeshaa ba'atu, والسائل, nama kadhatu, وغيرهم, abbuma fedheewu haala bareedaa wajji deemuu qabda. Namni hundi nama haala bareedaa wajjin deemta. ويتجنب المخاصمة, moromaa fi falamee adda addaa irraa fagaatuu barbaachisa. Namni imalu keessaa'u biyyattuun ta'u kun imalatti faa jedha. والمخاشنة, ammallee maal jedhaniini, dubbii jajjabduu, haala amala goggogaa asii gadi ilaalam, haala amala goggogaa fi dubbii goggoyduu irraa fagaatuudha barbaachisa. ومزاحمة الناس في الطرق, yoggaa karaa deemu ammas akka namatti hin rakkifne jechuudha. Gizee amma imala karaa deemnu kanaawu akka namatti hin rakkifne jechuu. وموارد الماء, bakka bishaan irraa waraabbatan, bakka waa irraa bitatan, bakki akka akkanatti akka namarratti rakkisee dhiibbaa namarratti hin goone jechuudha. Suuta faraqaa eeggattee bakka waa bitattu, bakka bakki kun wanni kun waan jabaadhaa beek. Namni bakka waa bitatu irratti akka itti wal dhiibu yeroo safarri namni heddummaate. Waan kanaatu argamatu. إذا أمكنه ذلك, yoo isaa mijjaawe. Wa an yasuuna lisaanahu, arraba isaa tiysuu qaba, mina shatmi, nama arrabsurraa, nama arrabsurraa afaan fi eeguu, wal ghiibati, nama hamachurralleedha, wa la'nati dawaabbi, beeyladaa abaaruu jechuudha, beeyladuma yaabbattee deemtu tana abaaruu, Wa jamii'il alfaazil qabiiha, jechoota fofokkataa, jechoota hamaa irraa fagaatuu barbaachisa. Kun gizuma hundaa'u xabi'aa nama muslimaati. Wa yarfuqa bissaa'ili, nama kadhatutti laaffisuu jechuudha. Nama kadhatu tuuta tana keessa jiraachuun mala. Namni qophii gahaa odoo hin godhatin manaa bahe waa kadhatuun mala. Irra laaffisi. Wadda'iifi, nama laafaa, duraanuu ka humna hin qabne maa manaa deemta? Hin ja'an namaan. Duraanuu ka kiisha qullaa manaa deemtee mal goota nama cinqita? A'aa, hin jiin akkana. Jecha laafaa fayyadadhu. Dandeessu gargaari, dadhabdu du'aayi godhiif. Jecha fokkata irraa fagaadhu. Walaa yanhar ahadan, naman oofin. Oofaa namarra hin baasin jechootaa fi hujiidhaan. Walaa yuwabbikahu, naman xixin. Alaa khuruujihi, bahuu isaa irraatti, bilaa zaadin, sinqii fi yaabbii odoo hin qophaawiin imalaaf bahuu isaa san irratti hin xixiin san sababaa godhattee. Bal yuwaasiihi, itti arjooma, bimaa tayassara, waan Rabbi isaa laaffiseen. Fa'in lam yaf'al, yoo san dadhabate immoo, raddahu raddan jamiilaa, deebisaa bareedaa kennitaaf, qawlun ma'ruufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uhaa adhaa, jecha gaarii Rabbi sii haa kennuutu jecha kennaa azaa nama godhaa namaa kennan irra Rabbi sii haa kennuutu irra caalaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama laafaa hin loliniin, nama dadhaballeen hin lolin, nama haajamallee hin lolin, dandeessu gargaari, dadhabdu jecha bareedaa je'in jechuudha. Gizuma hundaa'u beeku. Bakkuma hundaattuu duuba. Naannawa namni itti heddummaatu bakka akka masgiidaa, bakka akka magaalaa. Namoota kana kanuma kalee asiin ol dabre har'as kanuma sa'aa dura ol dabre sa'aa boodas gad deebi'a. Namni waa kadhatu kun. Imaamul Nawaawiin rahimahullah baaba kaayee Owfii godhuu liman takarrara su'aaluhu, nama kadhaan isaa heddummaattee je. Dur yeroo bakka san qaraanu sa nama kadhaan namaa akkamin namni kadhaa heddummeessa waan ju'ullee itti rakkachaa turre. Hawaasni keenya ree kadhaa'uu hin beeku. Waa nama kadhatuu hin beeku. Du'arra wayyaaf duuba. Gaafa nuti ijoollee kadhaa isa dhageessan. Kadhaan badhiuma sana magaalumti nuuf fidde malee takkumaa kadhaa kadhaan eeybiidha bar jedhan. Nu dhibee wanni kun sanam tokko akkamitti deddeebi'ee waa kadhata jennee nu dhibeetu. Hogguma heera mana adiitti as baane, ahaa, sa'idaa ta imaamu nawaawiin baanu sun salaata shanan irratti namumti tokko jiru. Ahaa, as jirtanii jechuun nu galte duuba. Kanaaf laafaa fi dadhabaa Nama hunda jabuma akka keetii hin sehin, nama hunda qabaataa akka keetii hin sehin, namni beelawe, namni, namni quufe, namni beelawe ni jiran sehu duuba. Kanuma kanaami akkasitti miizaana saniin hin deemin duuba. Jabaattu malee gaalli hin alba'uu jaan duuba. Jabaattu malee namni fuula namaan dhaabbatu. Tanallee numa beeki duuba. Ammoo zamana nuti jirru dubbiin deemtee kadhaan hujii taate duuba. Tun egaa waan hawaasni hundi harka wal qabatee wal'aanuu qabu. Manguddoon takka baadiyyatti yoo aarte, aboo deem yaa akhi, magaalaa dhaqeen kadhadhu jeeyyiti. Saniin ijoolleen lolti duuba. Boo deem yaa akhi, eenyu sossobde ija dhiifadhu waan kee magaalaa dhaqee sadaqaan kadhadhu jedhu. Idan dhaaddannaa ta'e duuba. Kanoo kanaami waan horiin itti horan ta'e. Sangaa 4 fi 3, 5 baadiyyattiin bitatee qaba namni asii waa kadhatu. Gariin miskiina sangallee bituu hin beeku, oduma wali guuree guduunfee mudhuma hidhatee deemu du'ee mudhirraa hiikkatan duuba. Miskiina wallaahi. Hulaan kadhaadhaa waan qabsoo jalarraa ilaa gubbaa qaamni dhimmi ilaalchisu hawaasarraa kaasee ilaa gubbatti, ilaa nama biyya bulchutti itti qabsaawanii yoo xaaharsuu dandayan, qulqulleessanii malee dubbii hamaa hawaasaaf aadaa ta'e duuba. Hawaasni akka baraa dhufe amma duuba. Waan akka isitti hamaan jiru. Haa ta'u akkasuma wajjiin yoo dandeesse gargaari, yoo dadhabde dhiisi, Rabbiin akka wal afaan sin keenye Wanni naafi ati godhuu dandeenyu hin jirtu. Akkanuma garumatti rakkatuu malee wal'aanuu hin dandeenyu. Fala kana barbaachisa. Madda madda baadiyyarraa as deemtu san muruun tarkaanfii duraati. Kanuma bakka irraa odoo sosoone bakka dhoorkuu. Hamma as dhufe kana wal'aanuu. Amma kaasii kararraa nama kaasuu jedhii sagantaatti kaayan kun madda duubaa yaa'aa jirtu asii kararraa kaasuun maal hiikaa qaba? Ati har'a shan kaaftu boru edana kudhanii dhufa. Inumaa nama kaasuu eegalan ja'a duruu dallaalli walii hime boru 20 bakka san jiratu. Aawo eenyaa miskiinan kajuu miskiina wallaahi. Kuni dubbii khaxaraa beek. Bishaan tokko tootee goggoysuudhaaf madda duubaa irraa muruu qabda duuba. Kuni gaa dammaqa hawaasatii fi towciyaa subhaanallah. Beet la beet kittibaat akka jedhan. Garuu garaafi duulli taasifamee duulli ummata ganda qabee gorsaan san booda warra rakkoo mudate kana asii kaaftan. Ka maddi duubaatti yaadu kana asii kaasuun rakkisaa ta'a. Haa ta'u namni kun fuula kee yoo dhufe yoo dandeesse gargaari. Yoo dadhabde Rabbi si haa kennu. Asumarratti yoo bulle irra wayyu. Ewa ee hadiisa kiyya kanaa xiqqoo walitti dhaabbataadha. Uf duuba siqeetiin 22 farra dhaabbadha. Isinii galee amma yaassiniitu si yaajaa nu jalaa luqqaasan sodaadha beektaa. Kanoo karaami. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta.